Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Ameen. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo kan taatan, maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii? Akkamiyyuu eegdanii? Akkamiin sa'aatii kana eegdanii? Ameen. Amala isaatiin galateeffatamaa kan ta'e maqaa Waaqayyoo, maqaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, maqaan haadha isaa Qulqulleettii Dubree Maaramii, maqaan ergamootaa, duuka bu'ootaa, raajotaa, tolootaa, wareegamtootaa kan ulfaataniif kan kabajaman nuuf yaa ta'an. Hubadhaa yaa saba Waaqayyoo. Aariin amala namaa jijjiira, fira nama dhabsiisa, sammuu namaa jeeqa, qabeenya barbadeessa, badiif nama saaxila, du'aaf nama kenna. Kanaafuu aariirraa of qusachuutu nurraa eegama. Yaa saba Waaqayyoo hubadhaa, jibbiinsi walirraa nama fageessa, qofa galeessa nama taasisa, walitti dhufeenya booressa, dogongoraaf karaa bana, firaaf irraa akka fagaannu nu taasisa, firii gaabbii isaa akka horannus nu taasisa jechuudha. Yaa saba Waaqayyoo hubadhaa, rakkinni amala namaa jijjiira, waan hin qabnes nu barsiisa, abdii nu kutachiisa, obsa nu fixachiisa, biyyarraa nu fageessa. Yaa saba Waaqayyoo hubadhaa, obsi taajjabbii irraa nu hambisa, hamtuu irraa nu eega, of eeggannoo namaaf labsa, amala qabeessa nu taasisa, gara laafummaa nama barsiisa, sammuu namaaf bal'isa, madaaluuf nama gargaara, olaantummaa namaaf gonfachiisa. Kanaafuu obsa qabaachuun nurraa eegama yaa saba Waaqayyoo. Yaa saba Waaqayyoo hubadhaa, jaalalli gammachuu namaaf laata, jaalalli waan gaarii nama yaadachiisa, jaalalli jireenya hawaasummaa cimsa, jaalalli kaayyoo fiixan nama baasa, jaalalli galma qabeessa nu taasisa, jaalalli bilisummaa yaadaaf akka qabaannu nu taasisa. Kanaafuu jaalala hafuuraaf jireenya sirriitti adda baafnee qabachuutu nurraa eegama.